Diima sammo Dhaabate eegaa jira maal namni sun. Security mo godhi cina. I don't know him. No. I don't know Tell me what can I do? Just Isa nama kana. Who's that? Just leave him. Nama godhi. Yookaan nama achitti aragaan. No, asii bana, asii bana bakka inni. Namni achi narra adeemu. Yeah, bakka sani bana. Yeah. Hey, bakka tana nu bana, bakka tana nu bana. Peter, please. We need this spot. Hey, we need this spot open. Hafiz, Hafiz, open here, open here. Assistant. Oh, kana, kana, kana. Akkasiin naannoo siree. No. Achi security cufa. Cufa, security cufa. Nuobsa, keessummoonni keenya seenaa jiru daqiiqaa takka nuobsa. Karaa kana nu bana, adaraa, adaraa karaa kana nu bana. Okay, warri asii achi ta'a. We don't need nobody. Okay, warri asii hin jirtan hundi gad ta'a ijoollee deema deema achi ta'a. Banaa bakka tani. Bakka tan nu bana. Hey, atis bani bani bakka tan. Move, move, move. We don't need nobody here. Go, go on the back, go on the back. Hey, atis move it, move it, move it. Open, open. No, achi debra, achi debra. Warra siinqee qofaatu simataa, warreen kaan hojjetaa adaraa. Bakkuma jirtanitti nu simadha, bakkuma jirtanitti. Iddoo kana nama tokkollee hin barbaannu. Maawwe. Okay, har'a guyyaan guyyaa keessummoota keenyaa diinichaa ilillee nam tokkollee Jawaar Muhammad obbo Baqqala Garbaa, Jawaar Muhammad obbo Baqqala Garbaa, baga nagaan dhuftanii magaalaa Houston, Texas. Thank you, welcome to Houston, Texas. Baga nagaan dhuftanii keessummoota keenya. Akkamiin simattan, akkana simattanii ilillee hin jirtu. Ayya duuba nu siqa, duuba nu siqa, galatooma, galatooma, galatooma. Duubatti nu siqa. Ayyee nu tattaa hedduu galatooma waan nu simattaniif guddaa galatooma. Ana yaamanis. Hayyee keessummoota keenya sagantaan keenya jalqabuuf deema. Fayyaa argadha, fayyaa ta'a, waamicha yeroo gabaabduu keessatti isinii goone. Waamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniif hedduu isin galatoonfannaa yeroo gabaabduu keessa qophii kana fakkaatu qopheessine. Akkana babbareeddanii aadaan faayamtanii babbareeddanii Oromoo babbareedduu taatanii nu argamtan Hedduu nu boonsitan, hedduu galatoomaa, baga keessummoota keenya nu simattani. Hayyee, sagantaan dura sagantaa eebaan jalqabna. Erga eebaan banne booda qophii sagantaa ayyolii siiqee nu qopheessanii jira. Akkasumatti keessummoonni keenyaas jiru. San booda sagantaa tartiibaan isin hubachiisaa deemna. Kanaafuu ammallee irra deebi'ee obbo Baqqalaa fi obbo Jawaar Mahammad magaalaa Houston, Texas nu jidduutti argamu isaanii mee maaltu isinii dhaga'ama? Obbo Baqqalaan yeroo duraallee ta'u Jawaar magaalaa tana waggaa 12 dura dhufee jira. Magaalaa tana akka malee jaalata. Mee har'a waan nuun jiru ni dhageenya, iddoo biraallee isaa faarsu dhageenye. Hundaafuu mee gama sagantaa dabarraa. Duraan dursinee ammallee irra deebinee baga nagaan nu dhuftanii. Warreen dhadhaabbachaa jirtanis nu taa'a. Daa'imman xixiqqoo roomiin achi duuba bal'aa jira, achi nu teessaa, achi warra taphachiisuu jira jechuudha. Akkasiin nu hubadha. Yeroo sagantaa jalqabnu akka namni qaamaa qalbii wal dhageenyu sagalee ijoollee bakkuma jirtanii ijoollee nurraa wanni godha, callisiisa adara. Hayyee, sagantaa jalqabuuf deemna. Obbo Balaa. Hayyee, arraan tana akkaataa nuti keessummoota keenya itti simanne qaata jalqabumatti nurraa gammadanii jiranii. Waltajjii kana immoo bifa bareedaan akka keessummachiifnu abdiin isinirraa qaba. Sagantaan eebaan bannaa. Manguddoo nama afur asitti naayaam isinitti isinii waama. Daqiiqaa lama lama eebba nu godhanii sa'a teenya kabajaa. Boodarra haadholii siiqee nu dhufanii kabajaa isaanii isaanis nuuf bananii, itti aansinee immoo waltajjii abbootii biyyaatii gadhiifna jechuudha, obbo Baqqala Garbaatii fi Jawaar Mahammad jechuudha. So kanaafuu adara ijoollee akka nuuf wanni gootan, sagantaan keenya jalqabuuf deema. Obbo takka manguddoonni eebbaan nuu bantan Shee Abdul Maalik asitti nu argama. Shee Abdul Maalik. Obbo Balaay. Obbo Sintaayyoo. Obbo Sintaayyoo. Shee Abdurrahman. Hayyee, manguddoon teenya daqiiqaa lama lama isinii kanninaa eeybaan nuu bantanii, itti aansinee san booda sagantaa itti aanu dabarra. Tana lamaan waluma bira qaba hoggaa haasoftan. Isin no, isin isuma qaba, dhiisa. Yaa, ishuma keessa haa ta'u. Harkuma qabadha, harkuma qabadha. Jalqaba, jalqaba, waa'ee jalqaba. Daqiiqaa 2. Warri Islaamaa, assalaamu alaikum. Warri Kiristaanaa, baga akkam ooltan. Walitti qabaatti ammoo marti Oromoodha akkam ooltanii isiniin ja'a. Baga Rabbiin nu gammachiise, kan dura galanni isaa haa ga'u. Obboleen keenyallee baga Rabbiin nagayaan nu baase. Kaasii itti dhoobataa baane, kaasii Rabbitti boohaa baane, Rabbiin isaan nu baasee wal nu garsiisellee galanni isaa haa ga'u. Ka dubartiillee, ka dhiiraallee, shamarran illeen, qeerroo fi qarreelleen, baga Rabbi isin gammachiise. Obboleeyyan keenyaan baga Rabbiin ammoo kanarratti alaamaan ammoo isinii haa galuuti. Gaafa Rabbiin rizqiin namaa baate malee dhumte malee namni waa hin ta'u. Kanuma irratti isin maraafuyyuu haa galu immoo. Har'a nu akka biraa yaadne malee akkanatti walitti dhufne akkanatti wal garraa hin yaadne. Galanni Rabbi haa gahu immoo wal nu agarsiisee wal nu gammachiisee jarallee nu fide bootaa tokkotti walitti Rabbi nu fide. Rabbiin abbaa fedhee kennaa beeka. Nama namni akkanatti jaalatu jaa kitaabni. Rabbiin jaalatee Jibriil waamee an jaaladhe malaayikaalleen jaaladhaa jedhaan jedha. Malaayikaalleen jaalattee warra lafaalleen jaaladhaa jedhaan. Gaafii mukni akkanan nama jala hin deemu. Waa mallaqa kennanii fi namni akkan nama jaalata. Rabbitu jaalate, malaayikaatu jaalate, warri lafaallee jaalate. Ammallee Rabbiin isin baase waan baataniif, waan hidhamtaniif, waan yaaddan yaada keessan Rabbi isinii haa ga'u. Gammachuu tan ammoo gammachuu boodaatii miti, gammachuu jidduu ta'awwalaa gammachuu itti deebinu immoo gammachuu waan yaadne arganne, gammachuu waan obboleeyyan keenya baatee fi ilma osoo qabdu bira teettee jiraachuu dandeettu, warra ofii waliin taa'uu osoo danda'u, akka feetetti buluu osoo dandeettu, akkuma namaa kanatti jiruu gaarii filattee gaarii gaarii jiraachuu osoo dandeettu, sabni kiyya miidhame, sabni kiyya haqa isaa dhabe, sabni kiyya akkamitti ambaa gadi bula jechuutu kana godhe malee kana tayuu dhabuu akka kaanii taa'uu ni danda'an. Rabbiin duuba yaada isin yaaddan Rabbiin lafan balleessinii, Rabbiin isinis mirga isin dhaabatee mirga isin godhee isinii mirga godhuu mirga nuu ga'uudha. Rabbiin ifa Rabbi nu haa agarsiisu. Rabbi ifatti nu haa baasu. Waan dhabne Rabbi nu haa kennu. Haqa keenya dhabne. Haqa keenya dhabne. Lafa teenya dhabne. Ilma keenya dhabne, nama keenya dhabne. Ka sammuun hidhame eessa eessa? Ka zaataan hidhame eessaa eessa? Ka biyyeedhaan awwaalamee dhoyfame meeqa meeqa? Hagamtu dabre nu bira. Hagamtu du'e. Haqa ofiirratti zulmiidhaan Rabbiin nama zulmii bira dhaabata. Rabbiin nu haa gargaaru. Rabbiin nu haa nassaru. Rabbiin maraa nu haa laaffisu. Rabbi isin haa laaffisu immoo. Jara tana Rabbi isin haa eegu. Baga hidhamanillee, baga bahanillee. Akki jedhee beektaa dullacha kufe jedhan. Dullachi kufeeti itti bayan. Kun muka fudhatee jala kaa'eeti akka wasaasaa baannee galchinaa sa'a kana jedhe. Lakki kun gorraa abboo asumatti qallaa jedhe. Itti walii galanii namni lakki ka qalu itti guddannaan saanii lafaa ol ka'ee jedhan. In dubbate jedha kun lisaanul haali beektaa. Baga kufellee baga ka'ellee. Maaliif? Kana gammade kanatti gammadellee arge ka ammoo naarifatellee argee jedhe. Hidhamanii hidhaa bahuun waa hedduullee nama agarsiisa. Akka ummanni isaanii kun halkanii guyyaa hirriba dhabee dhaabachuun alaamaan Europe irraa deebisi. Isteetiitti deeman deebisi, tagalaatti deeman dhiisiti. Har'a Houston keessa akkanatti ka ba'e kuni hamilee nama guuta. Hamilee mateessan guuttattanii Rabbi isinillee haa guutu. Rabbi yaada keenya mara Rabbi nu haa ga'u. Rabbi yaada keenya nu haa ga'u. Rabbiin biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Dhiiga jigaa jigu kana Rabbiin nurraa haa dhaabu. Dhiiga jigaa dhibu kana Rabbi nurraa haa dhaabu. Du'a ilmaan Oromoo kana illee Rabbi nurraa haa dhaabu. Rabbi gartee yaada keenya gammachuudhaan Rabbiin gartee nu haa xumuru. Hagana irra keessa Rabbi nagaa warra walitti deebisu Rabbi nu haa godhu. Oromoo jirtu, Oromoo jirtu, Waaqni nagaan oolle nagaan nu haa bulchu, irraa gora nu haa oolchu, dogoggora nu haa oolchu. Kunoo akkanatti wal geenyee Oromoon bareennee walitti dhufnee irraa Waaqni ammallee tokkummaa keenya haa jabeechu. Tokkummaa keenya haa jabeechu. Yaa Oromoo, kaleecha eecha jirra, har'a immoo eecha jirra? Waaqni haa kabajamu, galanni waaqaa haa ta'u. Han hidhames hiikame, han sammuudhaan hidhames immoo hin hiikama, warri ammas hidhaa keessa jiran immoo hin hiikamanii. Nu maali jechuun, nu wal ta'uudha. Amantiidhaan, lagaan, loqodaan wal qooduu dhiifnee, hoo nu wal bira dhaabbanne, kana caalaa Oromoodhaa hin ta'a. Amanaa, kana caalaa hin ta'a. Sila kanaafuu maal jedha seetanii, Maxaafa Qulqulluu keessatti, Maxaafa Mootota keessatti, Quraananii Sulumaan jedha, keenyanii King Salamoon jedha, waan tokko jedhe. Yaa Waaqni manaaman itti dhufeeti, maal sii kennu jennaani, yaa Waaqayyo jedhe, hundumtuu hin jira, beekuma naa kennii jedhe. Beekuma hoo qabaanne, beekuma hoo qabaanne biyya hin bulchinaa, beekuma hoo qabaanne wajjiniin hin bullaa, beekuma hoo qabaanne walirra dhaabbachuun wal cinaa dhaabbanna. Sila kanaafuu beekuma naa kenni jedhe. Ammas yaa Oromoo, Waaqni nu uume, Waaqni gurraacha garaa garbaa, Gooftaan Iyesuus Kiristoos beekuma nu haa kennu. Beekuma hoo qabaanne wanna hundaa mo'uu dandeenya. Jara keenya kanas baga Waaqni nagaan iddoo keenya keessatti akka argaman isaan godhe. Isinis immoo akka bareeddanii dhuftanitti akka nagaan mana keessanitti deebitan galtan isin haa godhu. Galatoomaa, baay'een isin jaaladha. Go Houston! Daqiiqaa lama lama nu godha, sa'aan deemtu. Waaqayyo nagaadhaan nu oolchee asitti walitti nu qabee galanna ga'uuni. Akkuma kanas immoo Waaqayyo nagaadhaan akka wal geenye, nagaadhaan gufuu tokko malee qe'ee keenyatti nu haa deebisu. Waaqa Waaqayyo warra waliin duulu malee warra walitti duulu nurraa haa qabu. Beekaa keenya nuuf haa bulchu, wallaalaa nuuf haa gaddisu. Waaqayyo dhaloota haaraa, dhaloota waliin duulu nu haa taasisu. Inni dura bu'ee wareegama hundumaa nuu kaffalaa jirus immoo Waaqayyo cimina haa kennuufi, adda haa kennuufi. Egaa Waaqayyo walumaa galatti tokkummaatiyyuu waa hundumaa fidaa, Waaqayyo tokkummaa nuuf haa kennu. Galatoomaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، فاروق ربيت قرتي أرى قياكنا أكلت ونقرسيسة فارون كربيتي هندي كيسنو. الحمد لله جرامه ka biyya jira, biyya keessa jirus gammachuu isin argattan kanan arganne. Jarri kuni hidhaa bahanii guyyaa tokkollee ummata isaaniitiin odoo waliin argin as dhufan. Hamma ummanni biyyaa rakkachaa ba'e isaanii wajjin, manguddoon, dubartiin, shamarran, dardaroon, odoo guyyaa tokkon dubbisin dhufanii isin laalanii fuula keessan argan. Gammachuu Rabbiin nu gammachiise kana ammallee alhamdulillaahi, galanni ka Rabbiiti. Fuuldurattillee bal'inni akka dhufu inshaa Allahu Rabbirraa abdii qabnaa. Rabbi nu haa gammachiisu. Gammachuu isaa gartee waan Rabbiin nu bira dhaabbateen kana lafan balleessinu. Hundi keessanuu alhamdulillah jedha, galanni ka Rabbiiti. Warra hidhatte hafellee, warra isaan boodatte hafellee Rabbiin nu haa baasu daddafee, Rabbiin nu haa baasu. Rabbi gammachuu nu haa agarsiisu. Ummata keenya gartee ka hidhaa jiru odoon ta'in, ka gartee mana irra gubanillee, ka daa'imman jala ajjeesanillee, ka diraamaa irratti dalagaa jiranillee, Quba qabdani hunda isaayyuu rabbi nu haasattaru. Bakka kana dhaabbannee asiin dura rabbiin kadhanne waggaa 4 duratti rabbiin nu awwaate rabbi qaaruuniin isaan haa godhu jedhee asitti kadhee ture. Rabbi haga ammaatitti warra gaafsan nu dhibe wallaahi akka qaaruunitti ardii jalatti gadi deemaa jiran. Guyyaa tokko ol hin deebine waggaa 4 moo waggaa 5 gaafa mana kana keessatti mimbarii kana keessatti as dhaabbannee abaarre. Ammallee warra nu darare rabbiin qaaruuniin haa godhu, rabbi fir'aawnaan haa godhu, rabbi gartee rakkataa keenya rabbiin ammallee haa gammachiisu. Waan inni barbaadu rabbiin isaa haa gammachiisu. Jara kanallee gartee jara milkii rabbi haa godhu. Jara rabbii milkii haa godhu. Warra uf beeku, warra gartee akka jedhanitti warra gartee nu kennuuf deemuu miti. Warra nuuf uf kennu akka rabbiin isaan godhu abdii biraa qabna. Insha Allah abdii biraa qabna. Yaa Rabbi karaa harka yaa Rabbi yaada isaanii irratti nu bilisoomsi. Yaa Rabbi nu bilisoomsi. Yaa Rabbi waggaa meeqa dararamne yaa Rabbi nu bilisoomsi. Yaa Rabbi miidhama keenya nu argi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Sheekh hedduu galatoomaa mee manguddoo teenyaaf hamilee nu kenna. Daqiiqaa kannineef akkasitti daqiiqaadhaan nu xumuranii hedduu galatoomaa eebba isin nu gootanis rabbi nurraa qeebalu. Amma sagantaan akkuma itti fufee jira sagantaa itti aanu keessummoota keenya namni akka isaan nu simatan goonu manguddoo biyyaa Dr. Xilaahuun guta kaasittiin waltajjiitti afeera isaan haa weelkam nu godhani manguddoo teenya Dr. Xilaahuun. Hamilee kanaaf mee. Kanallee qabadha. Akkasuma qabadha waluma qabadha. Akkan. Yaa isii xiqqoo tana qabadha. Abshir deema isaan qabadha. Go ahead. Akkas. Yaa. Egaa hamilee kennaa fi kaa warra keessummaa keenyaatiif. Mana dararamaa keessaa ba'anii nu gidduutti argamuudhaa fi gatii danda'anii Waaqayyo gatii dandeessisee fi galatii isaa haa ta'u. Yeroonis dheeraa gatii ta'eedha badaa haasaa gochuu hin barbaadu ani. Asirratti wallaansoon nu keessa jirru kun wallaansoo cimaa gatii ta'eedhaa fi nu gidduutti argamanii hafuura tokko akka isaan nuu kennanu gaaffii keenya dhaga'anii nu gidduutti argamuu isaaniitiif badaa galateeffannaa galannaa galateeffadha. Obbo Baqqalaan iddoo kana badaa waan beekan natti hin fakkaatu. Obbo Jawaariin wal beennaa waggaa 4 baranaa yommuu argine nama furdaa tokko humna nama qabu ture nus nu kakkaasa ture. Amma yommuun ilaalu xinnoo dhabeera foonni isaas badaa hin jiru. Ispoortii isin fakkaata waan irratti godhanis hin beennu. Gatii kanaatiif asuma ga'uun isaaniiyyuu waan guddaadha. Haaloo keessa nu galchaniiru warri diinaas gatii kanaatiif as ga'uu isaaniitiif lubbuudhaan jiraachuu isaaniitiif Waaqayyoon galateeffannaa. Asuma irratti hin dhaabaa ulfaadhaa hundi keessan al tokkitti afaan warra afaan Oromoon dhageenyeef hin haasa'uu barbaada. ኦሮምኛ ለማትሰሙ እንግዶቻችን ጥሪያችንን አክብራችሁ በመሃላችን ስለተገኛችሁ በጣም እናመሰግናለን። ትግሉ የሁላችንም ነው እና አሁንም ቢሆን ከኛው ጋር እንድትቆሙ እኛም ከናንተ ጋር እንቆማለን። ትግሉ ገና ተጀመረ እንጂ አላለቀም እና እናመሰግናቸዋለን። በጣም እናመሰግናቸዋለን። Galatooma Dr. Xilaahuun hamilee nu teessa. Hayyee sagantaan itti aanu haadholeen siinqee as nu dhufanii daraaraa nu godhu akka aadaa Oromootti. Aadde Qamariyaan takka as nu argami. Aadde Zubeyda fi aadde Feyruzaan akka dhufanii daraaraa nu godhan jalqabna. Hamilee nu simadha. Isaan kun waan guddaa Akka nuti sagantaa tana qopheessinu shoorri isaan taphatan shoora xiqqaa miti. Warri hamilee nu godhee asumatti sagantaa kana akka miidhagu warri nu godhe tokko keessaa isaanii harki keessan hin dhagamu. Hin dhagamu. Ayyee isaaniif illee daqiiqaa tokko tokko kannaa fi waan itti dhagahame akka ibsatan osoo daraaraan goone dura. Dura yaada dabarfadhu waan si dhagahame. Hayyee. Kanan soliin qabe. Sodaatinii. Hayyee. Olga olga jala. Duraan dursee rabbii keenya galatoonfannaa ka Jawaariin mana hidhaa keessaa baasee asiin nu gahe, alhamdulillah rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan wallaahi rabbii keenya galanni haa ga'u. Jawaarii hin baajennee eenye, obbo Baqqalaa keenya hin baay'ennee ka eenye, rabbiin nu baasee asiin nu gahee nu argisiisuun alhamdulillah rabbil aalamiin. Wallaahi rabbiitu armii ofiitiin nu baasee. Itti aansuun ummata kiyya ka'uus tan galatoonfadha. Maashaallah, akka malee bareenna, wallaahi akka malee waliin bareenna. Takkaa Oromoo akkana baay'attee haate argine. Ulfaadhaa, namni gaafa goota ofii ulfees, namni gaafa hayyuu ofii ulfees hin ulfaata. Ulfaadhaa, wallaahi hedduu isiniin boona. Hadhallee borullee naa jiraadhaa, galatoomaa jedha. Hamileen hin jirtu. Mee haye amma yeroon waqtii kadaraaraati. Ni gahamisa. Okay. Ayyee. Sagantaan itti aanu hanga isaan daraara mee hamilee naa kannaaf dubartiin magaalaa Houston erga Jawaar Maammaffaan hidhaa seenan hiriiraanis waan adda addaatiin du'aa'iinis galgalaa ganama warreen wajji dhiphachaa rakkachaa turan keessaa isaanii. Arrallee sagantaan kun akkana miidhaguun isaaniini hedduu nu galateeffadha. Hamilee nu kannaaf hamilee hamilee. Yeah, play. Bani muuziqaa bani. Lamaan isaa yoo fayyadamtee naani jijjiiramaan fidu maaliif beektaa? Tokkicha ispiikarii iddoo ta'ee fi. No, kun Jawaar. Jawaar tokko Naannoo keessa jira. Wireless. Ya, bareeda. Isuma dhiis. Isuma dhiis. Sagal morka. Soundii qaba. Wireless mic. Achirra jira. Jiru. Jiru. No, God. Which one? Which one? Lamaan isaa? Kana Baqqalaa fi kana Jawaarii. Okay, haasoo kana godhamu. So maayikii baachuun barbaachisu. Okay. Haa ta'u rakkoo. Baachuun rakkisa kana. Akkana? Aya. Akkasi, perfect. Thank you. Hayyee, hayyee. Nadda barsi, nadda barsi. Hayyee, mee aayyoolii siiqqeetiif yeroo takka hamilee, hamilee, hamilee waan takka dhagaan jiru. Don't worry, man, leave it. Hayyee, duraan dursee osoon keessummoota keenya asittiin afeerin xiqqoo duubatti waa'ee isaanii irraa dubbachuu barbaada. San booda waltajjii isaaniif hin gadhiisa. So hundi keessan akka beektanitti arraan tana obbo Baqqala Garbaa ani ergaan if bare isumaa hidhaa jiruun beeka. Jawaar Mahammad dheengadda gaafa magaalaa Houston dhufu arrii ni qaba. Arrii irra gartanii? Ni qaba arrii? Maal taatan hin dhageessanii? Akkana. Arra hunoo jaarsomee dhufe jechuudha. Namni kun irra xiqqaadha umriidhaan. Haa ta'u garuu aarsaa isaan saba kanaa kafalan nuti akka hawaasa Oromoo Houstonitti Washington DCtti yeroo haagana hin jedhamne deddeebinee jirra jechuudha. Sagalee isaanii ta'uuf. Maaliif qaama keenya, foon keenya, hoggantoota keenya, hayyoota keenya, dura taa'oota keenya isaan akkuma Maartiin Luther Kingii fi uummanni gurguddaan Malcolm X faan beekaman Oromoo fi miti Afrikaaf uummata akkanaati jechuudha. Kabaja guddaa isaanii qabna. Kanaaf galgala ganama sagalee isaanii ta'aa turre har'a immoo nu jidduutti argaman. Kanaaf isaanillee galatoomaa nuun jechuuf toorii gochaa jiran waan nu dhuf waan isaan nu fidanii dhufan isaanumarraa dhageenya. Kanaafuu mee ammaan tana gama waltajjii teenyaatiin isin dabarsa. Isaan gaafannaan obbo Baqqalaan gurratti isaatu xiqqoo jaarsa fakkaata isuma afeerii naan jee dura. Hayyama naa godhee jira. Jawaar Mahammad asitti naa simadha. Jawaar Mahammad, Jawaar Mahammad. This is for OMN, okay. Meeqana dirta ba? Akka booltan. Falmataan gara tokkoon dulloomtee arrii baafte naan jee gara kaaniin ka'ii dubbadhu naan jee waltaati. Lama argachuun hin jiru eega dulloomte naan jee beekuman taa'utti maayikii naa bituu qaba malee akkasii miree. Warri Houston baga walitti deebine gaafa dubbii eegallu san nama xiqqaa ture as lakkoofsaan garii paaltook irra wal beeynan falmataa falmataa zabana paaltook hin jiru na fakkaate boodarra dhufe zabana zabana dhaloota zabana feesbuukiin jira falmataa fiixaa mootii faat ture fiixaan zabana sun warra fiixaan qaccaruma akka kiyyaati paaltook irraa eegale. Hedduudha Abdul Muhammad Jimmaa kun hundi gaa we go way back. Amma imala goonu kana keessatti yeroo tokko tokko waaniin tireena fudhee hunduu deemu jiru na fakkaata beeyta. We went through a lot. Bikka haalli amma keessa jirruu fi haalli irraa eegalle probably waggaa 10 dura xiqqoo wal natti fakkaata. Baroo sanis yeroo Oromoon hedduu gadda keessa ture yeroo jaarmeewwanni keenya laamshaan yeroo abdii kutannaan collective collapse of collective self esteem itti ture ture chirraa kaanee dhagaa kanuma osoo dhiibnu osoo waliin dhiibnu osoo wal jajjabeessinu Haga tokko deemnee turre. Har'a waggaa galatoomaa jechuudhaaf isin bira dhufnu bahuu keenyaan nutis gammannee isinis kan gammaddan ta'us garuu gammachuudhaan walitti dhufne yoo jenne if kijibuudha taati. Gammachuudhaan walitti hin dhufne. Nutis oduu gammachuu biyya irraa fidnee hin dhufne. Isinis nu harkuu keessanitti akka nu baanuuf qabsooftanii bahuu keenyanitti yoo gammaddanis kumaatamaan mana hidhaa keessatti waan hafeef kumaatamaan qe'ee irraa baqatee yeroo jirutti kumaatamaan namni dhumaa yeroo jiru keessatti waan waliin dhufneef waltajjiin tun waltajjii gammachuuti jechuu hin dandeenyu. Gammachuu caalaa gaddatu irra mizaana kaasaa jechuudha. Wanni isin hin beeyne tanu isinitti himnumaan jirtu. Inumaa'uu waggaa lamaaf waggaa tokko walakkaadhaaf nuti odeeffannoo irraa adda cinnee yeroo turretti nu caalaa waan guyya guyyaan Oromiyaaf Oromoo keessa deddeemaa ture isintu beeka. Wanni haaraa isinitti himnu hedduun jiru. Akkuma torbaanuma kana keessa dhageessanitti biyya teenya keessatti uummanni keenya haala takkaa dhaga'amee hin beekneen dhumaatiin akka malee ta'aa deemaa jira. Tarii yoo zamana Haayila Sillaasee, zamana Darbuu, zamana Mallasaa walitti daballe waggaa 50 40 duraa yoo walitti daballe dhumaatiin waggaa 4 dabree kun kan sanuu sadan walitti dabalamee caala jechuudha. Dhaabbachaatis hin jiru. Oromoo qofaa miti dhumaa jiru. Oromoon dhumaa jira. Gumuz daran dhumaa jira. Qimaantu dhumaa jira. Tigreen dhumaa ture. Amaarri dhumaa jira. Namni biyya keenya bifa hedduu nama gaddisiisuun kumaatamaan dhumaa jira. Miliyoonotaan ji'a irraa dura nama miliyoona 5.5.1 buqqa'ee ture. Erga nu biyyaa baane immoo probably 100,000 buqqa'ee jira jechuudha. Kanaaf haala hedduu ulfaataa, haala hedduu sodaachisa namni biyya sanii ta'ee biyya alaasaa jiraatu biyya keessa boru maaltu dhalataan gaafii guddaadha jechuudha. Boru hoo maal dhageenya? Hoggaa rafnee kaanu maal dhageenya laata? Maaliifi biitii har'a biraa rafne boru waan biraati. Haala kana keessa jira. Kana maaltu fide? Rakkoon amma duraa biyya san keessa mudattu zamana nugusaa isaa taatu zamana kaan wallaalatu fide jechuu dandeenya. Doofummaa duubatti hafummaatu fide, ignoraansii fide jechuu dandeenya. Rakkoo dhaloota keenya keessa keessattuu waggaa 4 dabre kana dhufe wallaala miti kan fide. Muuxannoo keenya irraayis, muuxannoo biyyoota addunyaati irraayis hubannoo guddaa qabna akka uummataatti biyya sanitti. Hoggansi biyya sanii rakkoo beekumsaan qabu. Osoo walitti himnu, osoo addunyaan nutti himtu biyyaaf uummata rakkoo keessa seensifne jechuudha. Rakkoo quufarraa dhufte kun arrogansiitu rakkoo uume jechuudha. 2018 qabsoo qeerroo fi qarreetiin waggaa jijjiiramne dhufu uummanni biyya keenya abdii guddaa horate. Addunyaan abdii guddaa nurratti horatte. Uummanni biyya keenya tarii amma carraa argame kanaan rakkoolee amma dura uumamaa turan mariin furuun godaannisa haga ammaa sirnoonni adda addaa uumaa turan fayyisuun biyya haaraa, hariiroo haaraa, sirna dimokiraatawaa haaraa nuu fidanii wal jeequuf lolli dhaabbate nagaa fi tasgabbiin uumame uummanni keenya hiyyummaa fi gadadoon osoo hin taane gara misoomatti ce'uu danda'a. Abdiin jedhu abdii guddaa ture uummata keenya keessa. Sabaaf sablammiin hundi abdii guddaa qaba ture. Addunyaanis abdii nurraa qabaachaa turte. 2008, early 2009 waan ture hoggaa laaltan tarii anaaf namoota muraasa malee namni hedduun mirqaanaaf gammachuu guddaa qaba ture. Na yaadadha gaafa Baqqalaan hidhaa bahee nu bira dhufe abdii inni qabaachaa ture yoon ani isaan mormu hin boo'aa ture Baqqalaan. Hin boo'aa ture abdii inni qabaachaa ture. Addunyaan ummanni qawwee malee sirna abbaa irree ofirraa buuse kun hoggansi sirna abbaa irree keessaa bahee sagalee uummataa dhaga'ee gara fuulduraa dhufe kun hoggansi haarayni dhaloota haarayaa ta'e kun sabaaf sablammoota jidduutti hariiroo haaraya nagaya buuse sirna dimokiraasii uume biyya Afrikaa keessattis taate biyyoota biraatiin moodeelii ta'uu dandeessu ni ijaaran jedhanii abdataa turan jechuudha. Abdii kanarraa akka ka'an biliyoonaan doolaara biyya saniin naqaa turan. In billions. Garuu sun hin taane maaliif? The leadership took things for granted. Hawwii uummataa san the goodwill ture san abuse gochuudhaan sirna haaraa uummatoota jiddugaleessa godhate jaaruu mannaa akka mootota ture durii ta'uudhaaf hawwuun wal dhaggeeffatanii yaada jiddugaleessaa yaada waloo fuudhuurra yaada ofii humnaan uummatatti fe'uudhaaf yaaluun sirna dimokiraatawaa fi federaalawaa uummata ceesisuu danda'u fuudhanii deemuurra gara sirna abbaa irree ijaaruutti hawwuun hoggansi sabaaf sablammoota keessaa maddu immoo walii obsee rakkoolee jiran wal hubachiisaa walii hubataa walii obsaa deemurra wal morkuun atakaaroo seenuun uummata keenya fi biyya keenya gaagama guddaa keessa geessee jira jechuudha. Yeroo adda addaatti akkan dubbachaa turetti biyyi tokko gara fuulduratti socho'uudhaaf wanni sadii wal cina deemuu danda'u qaba. Tokkoffaanii fi mata dureen siyaasa. Biitii siyaasa fi hin sirreeffatin, biitii siyaasa fi karaan qabsiifatin rakkoo nageenyaa security keessa seenti. Siyaasni waltajjiirraa baanan, xarapheezarraa baanan bosona gala qawweetti seena jechuudha. Siyaasni qalama bira dabarraan ulee seena. Siyaasni babbade gara wal waraansaatti seena. Rakkoon security immoo diinagdeedha miidha. Maaliif uummata biyya wal waraanu keessa oomishni ni hir'ata. Maaliif namni nagaa yoo qabaate qotata, nagaa yoo qabaate faabrikaan hojjeta, nagayni yoo jiraate wal keessa deemee daldala. Biyya nagayni hin jirre investimentiin ni hir'ata. Biyyi akka keenyaa ta'e hiyyeessa taate socho'uudhaaf investimentii biyya alaa FDI guddaa barbaaddi. Rakkoon nageenyaa ikonomii baay'ee miidha. Waggaa lamaan kana qofa irratti fuulleffata namni. Diinagdeen Itoophiyaa waggoota 8 dabreef gadi deemaa jira. Yeroo sachii fi qeerroota irraa kaasee jeequmsaa fi tasgabbii dhabiinsa biyya keessatti uumameen ikonomiin laaffataa laaffataa deemuudhaan yeroo ammatti namni keenya kan rasaasa irraa hafe beelaan dhumuuf deemaa jechuudha. Dur gammoojjitu beela. Dur gammoojjitu seeftii neetiraan jiraata. Amma akkasii miti. Amma kan beela'u, kan miidhamu hojjetaa mootummaati, daldalaa nama magaalaati. Dur gaafa nu ijoollee warra keenya magaalaa bira dha'ineeti baranna. Yoo dhukkubsatees namni dhufee isaan biratti wallaanama ture. Jireenya irra wayyaa, huccuu wayyaa kan uffatu, nyaata wayyaa kan nyaatu, barsiisaa ture, haakima ture, warra magaalaa ture. Amma akkasii miti. Namni keenya magaalaa keessaa duggoomaa gargaarsa maatii isaa kan baadiyyaatiin jiraata. Qaalomiinsa jireenyaatirraa kan ka'e jechuudha. Kun hundi rakkoon siyaasaa gaaga'ama nageenya insecurity uume. Insecurity individual qofa osoo hin ta'in collectively. Dhodhoisuu yaala namni biyya sanii. Wal shakkii wal soddaan ummatoota biyya sanii jidduu jiru The tension in the room jedhan odee kanatti you can cut it with a scissor. Tensionni Itoophiyaa keessa ummatoota jidduu jiru hedduu sodaachisaadha. Namni keenya amma sabab salammiin eliitiin bakka adda addaa jiru keessattuu biyya alaa jiru kun waanuma lafaa ka'eetuma waa uumamu itti fakkaata. Bakka citaan gogaan hin jirre kibriin lafa bu'ee ibidda qabsiisuu hin danda'u. Kanaaf hariiroon ummatoota akka malee miidhamurraa kan ka'e haala dhoowwu guyya guyyaan dho'aa deemu kana keessa jira jechuudha. Kanaaf sababa siyaasaan baduutirraa kan ka'e probably seenaa keessatti sirni mootummaa Itoophiyaa akka ammaa laaffatee hin beeku. The state's control over means of violence has been so weak sadarkaa ammatti laaffatee hin beeku. Mootummaan nageenya uummataa mirkaneessuu dadhabuu isaatirraa kan ka'e bifa adda addaatiin humnoonni gurmaa'anii hidhannoon socho'an. Kun immoo wal shakkiif wal sodaan daran akka hammaatu godhee jira jechuudha. Kanaaf nutis uummanni biyya saniis lammiileen biyya alaa biyya saniif dhimmanis yeroo ammatti biitu sun yoom facaati uummanni sun yoom wal fixa ka jedhu biyyoota addunyaa irratti yeroo ammatti sodaa nageenya addunyaa jedhamanii laalaman hagoo keessa tarree duraa irratti argamaa jirra jechuudha. Kanaaf sadly oduu gaaraa isin qabannee dhufne oduu odeeffannoo hamilee isiniif qabu odeeffannoo abdii isinitti horuu hin qabnu odeeffannoo nu qabnu rakkoo guddaa keessa jirra. Rakkoo kana keessa akkamitti baana? Rakkoo tokko keessaa ba'uudhaaf wanti dura uummanni biyya tokkoo hoggansi biyya tokkoo godhu tokkoffaa rakkoon jiraachuu san amananii fudhachuudha. Rakkoon jiraachuu fudhachuu baannan na dhukkubaa jettee amanuu baannan mana hakimaan dhayitu. Dura rakkoon jiraachuu fundamentally biitii sun rakkoo hamaa keessa akka galte amananii fudhachuudha ka dura. Rakkoo takka amma dura mul'attee hin beeyne. Duraan wal dhibdeen biyya sanii it was vertical. Mootummaa fi saboota jidduu, mootummaa fi uummata jidduu, mootummaa fi dhaaba siyaasaa jidduu. Amma vertically mootummaa fi uummatoota jidduu jira, horizontalis gareelee adda addaa biyya keessa jiran jidduutti wal dhibdeen jirti jechuudha. Complex ta'ee jira. Dur rakkoon biyya sanii humna mootummaa mormuu fi mootummaa jidduudha. Largely waan biyya keessaati biyya alaa yoo taate immoo humna tokkoo fi humna bitaa maybe the Soviets and Americans kanatti ture. Amma humnoota hedduutu harka galfatee socho'aa jira jechuudha. Kanaaf furmaata rakkoo biyya teenya uummata Oromoos ta'e sabaaf sablammoota biyya sanii fiduudhaaf kan duraa rakkoo akka qabnu lammaffaa immoo rakkoon sun rakkoo akka malee bal'aaf walxaxaa ta'e ta'uusaa hubachuudha. Rakkoo qabaachuu keenya walxaxa rakkoo kanaa yoo ka hubannu taate immoo mana yaalaa dhaquu gaafataa jechuudha. Rakkoon tokko biyya sanii qabnu dhukkubsataan ofumaaf haakima ta'uu yaalaa jira. Self cure, self medication waan jedhaniin tokko hin jiraami. Biyya kanatti namni keessattuu waggaa sammuun dhukkube alkooliidhaan yookiin immoo drug adda addaatiin self medication makes the disease worse. Rakkoon amma gama mootummaa saniitiin agarru self medication irra seenaa jiru jechuudha. Rakkoo amananii fudhatan. Rakkoo san furuudhaaf immoo wal'aansa barbaachisaa ogeessatti geessuu diduu irratti jiran jechuudha. Ogeessatti geessuu. Ogeessi yoo argee maal godhuu qaba? Diagnosis sirrii ta'e fiduudha qaba. Ka'umsi rakkoo kanaa tokkoffaa waggaa 4 dura kan dabalee miti. Waggaan 4 har'aa kun itti hammeesse. Mana yaalaa dhayitee namni tokko dhukkubsatee mana yaalaa waggaa dhaqee wrong prescription yoo kenniteef itti hammaataa deema. Itoophiyaan akkas taate. Biyyi bu'uurumarraa rakkoo qabaachaa turte. Bu'uurumarraa hariiroon ummatoota jidduu jiru sirna cunqursaatiin wal caalmaan disparity waan uumameef socio economic and political disparity waan uumameef waggaa 4 irraa hojiin keenya kan ta'uu malee disparity san inequality jiru sirna sirreessuu danda'u ijaaruu qabna turre. But we gave it a wrong prescription. Adeemsa imaammata tarsiimoo inumaatu rakkoolee dhibee biyya sanii hammeessutti seenne jechuudha. Sirna abbaa irree hawwuun, sirna federaalizimii diiganii sirna jiddugaleessaa ijaaruudhaaf yaaluun, biyya haaraa, yaada haaraa, hariiroo hawaasaa new social contract ijaaruudhaaf yaaluu mannaa akka kaleessatti sirna kaleessaa'u rakkoo nutti ta'e, sirna kaleessaa'u dhibdee nutti ta'e, adeemsa kaleessaa'u dhibdee nutti ta'e adeemsuudhaaf yaaluun rakkoo uumee jira jechuudha. Kanaaf furmaatatti deemnee yoo jennu taate rakkoo akka qabnu, rakkoon keenya immoo maali kan jedhu adda baasanii deemu. Sadarkaa amma irra jirrutti rakkoo rakkoon furuudhaaf yaaluun, ibidda ibiddaan dhaamsuudhaaf yaaluun daran ibiddaan meeshaa deemaa jira. Rakkoon siyaasaa dubbiin biyyattii, dhimmi biyyattii waltajjiirraa bahee afaan qawwee bosona akka seenu godheera. Ammas qawween hin fura jedhanii deemuun dogongora guddaadha. Kanaaf nuti kan jechaa jirru, mootummaanis kan jechaa jirru, dippiloomaatota agarrutti illee kan jechaa jirru, rakkoon security, rakkoon wal waraansa Itoophiyaa keessaa sirni siyaasaa baduudha. Rakkoo security isaan securitization dabalaa deemuudhaan furmaanni dhufuu hin danda'u. Kanaaf humnoonni wal waraanan gara nagayaatti deebi'uu qabani. Mootummaan biyya baraaruu yoo kan barbaadu taate humnoota wal waraanaa jiran kana wajjin gadi taa'ee mari'achuu qaba. Kana har'a miti. Wal waraansatti osoo isaan hin seenin tarii sababni tokko itti hidhamneef lolatti seenaa jirtu lolarraa dhaabadhaa. Filannoo yeroo godhuu deeman san filannoon kun biyya kana lolatti galchaa dhiisaa duraa mari'annu jecha ture. Gaafa lolli Tigraay eegalu lolli kun hin baasu, humnoonni lachuu lola dhaabanii maritti haa seenanii jedhu. Gantoota jedhamne. Mana hidhaa keessa turre, mana hidhaa keessas teenyee mana murtiittis kana jechaa turre, akka paartiitti illee ejjennoo kana fudhannee sochoone. Tarii paartii tokko immoo lama kan warma lola mormee kaafaa oola. At great risk yeroo sanitti lola mormuu jechuun nama abaarsiisutti, nama fannisiisutti mormine. Deemee deemee namni kumaatamaan erga dhume booda humnoonni lamaan kaaba Itoophiyaatti wal fixaa turan lammiilee hedduu erga ficcisiisanii qabeenya hedduu erga barbadaa'e booda amma gara mariitti seenaa jiru. Bareedaadha garuu gahaa miti. Saffisaan gara rakkoo siyaasaa biyya sanii, rakkoo siyaasaa wal isaan dhabsiisan furuutti political negotiation seenuu qabu jechuudha. Kaaba Itoophiyaa qofa irratti fuulleffachuun immoo gahaa miti. Rakkoon Oromiyaa keessa jiru, kan Beenishaangul keessa jiru, kan naannoo adda addaa jiru, it predates kan kaabaa sanuu dursa. Gama kaabaa qofa irratti fuulleffachuu osoo hin taane Oromiyaa keessattis, kibba keessattis humnoota wal lolaa jiran wajjin gadi ta'anii mari'achuun dirqamaa jennamu. Gadi ta'anii mari'atanii gara nagaya buusuutti deebi'uu baannaan rakkoon hawaasummaa, rakkoon diinagdee, rakkoon siyaasaa, rakkoon security biyya faalaa jiru. Amma waan amala ta'e tokko jira biyya sanitti. Hoggaa namni dhume qofa u'uu jaa namni. Namni dhumuu ittuma fufa kana hanga wal waraansi hin dhaabannetti, wal waraansi biyyattii goolaa jiru kun hanga hin dhaabannetti ilmaan namaa dhumuu dacha dachaan dabalaa deema malee hin dhaabatu. An akka kiyyatti nama dhumaa jiru qofaaf boo'uun sirruma ta'e sababoota dhumaatii kana fidaa jiran furuu irratti fuulleffachuu baannaan bu'aa guddaan hin dhufe jedhee yaadu jechuudha. Kanaaf fuulleffannaan akka kaafaa'uttis akka walgasaattis nuti qabnu tokkoffaa wal waraansi dhaabbachuu qaba. Gara ceasefire-tti deemanii dubbii gara waltajjiitti deebi'uu qabdi. Wal waraansa kan fide waltajjiirraa dhiibamuu fi wal dhiibuudha. Gara waltajjiitti deebi'uu qabdi jenna. Akka Oromootis Oromoo jidduuttis waltajjiitti deebi'uu qabdi. Sabaa sablammoota biyyattii jidduuttis waltajjiitti deebi'uu qabdi. Waltajjiitti deebi'uudhaaf ammoo humnoonni wal waraaran qaama sadaffaa irratti walii galaniin mariif dhiyaachuu qabu. Erga isaan lola dhaabanii booda nus itti dabalamne ambana maaltu rakkoo sanatti nu fide, ambana maaliif wal finne, bakka tamitti walitti dabne, eenyu eenyutti dabre ka jedhu san mari'achuu barbaachisa. Negotiate gochuudha barbaachisa jechuudha. Hariiroo haaraa sabootaa fi biyya ummatoota jidduutti uumuudhaaf madaa kaleessa fayyisanii madaan biraa akka hin uumamneef karaa uumuudhaaf mariitti seenuu barbaachisa. Yoo kan hubannu taate biyya diigamte, misooma diigame deebinee ijaaruu irratti fuulleffachuu dandeenya. Amma fuulleffannaan gara mootummaatiin jiru saffisanii gargaarsa biyya alaa argachuudhaaf yaaluudha. This is not going to happen. Gargaarsi guddaan biyya alaatii dhufuu baannaan kasaaraan gammaa kana jalaa bahuun hin danda'amu. Diinagdeen kufaa itti deema. Diinagdeen kufaa deemne jechuun rakkoon biyyattii daran dabalaa deema. Kanaaf ceasefire, bargain and negotiation, reconstruction, deebisanii ijaaruu, reconciliation, ummanni walitti fayyuu, hoggansi walitti fayyuutti deemuu qaba jennee taphanna. Kana gaafachaa akka kaafaa'utti kana qofa gaafachaa hin jirru, hojii hojjechaa jirra. Teenyee xiinxallinee jirra. Ce'umsa sadan dabre kana keessatti ummanni keenya gahee guddaa taphataa ture. Sirna nugusaa buusuu irrattis, sirna darguu buusuu irrattis, sirna yaadeeg buusuu irrattis gahee guddaa taphate. Ce'umsa kana hunda keessatti garuu qalbiin isaanii cabe. Tarii qalbii cabni guddaan kan yeroo ammaa kana yoo ta'es. Waa'ee maaliif yeroo carraan uumamu hundumaa, yeroo aarsaa meeqaan jijjiiramni dhufu hundumaa, jijjiirama san capitalize goonee akkaataa dantaa saba keenyaatii fi dantaa sabaaf sablammootaa wal simsiisee deemuu danda'uun maaliif deemuu dadhabne jennee waggaa xiinxallinu sababa tokko guddaa jennee kan agarre Oromoon jaarmaya jabaa isa fakkaatu, isa madaalu, hoggansa ititaa, imaammata ifaa fi sirriitti qulqullaa'ee qophaa'e qabaachuu dhabuu isaati. Kanaaf akka kaafaa'utti maal haa goonu jennee waggaa mari'annu jaarmaya jabaa ijaaruu kan irratti hojii eegallee jirra jechuudha. Jaarmaya Oromoo fakkaatu, jaarmaya hoggansa ititaa qabu, jaarmaya sirna mormuu qofa irratti osoo hin ta'in sirna ijaaruu maaliif amma ekspertii taaneerra. Sirna kuffisuu irratti amma ekspertiidha. Wanni nuti hamma sirna kuffisuu duraan maal nuun jechaa turan? Mootummaa shimbirroo miti kuffisuu hin dandeessanii, mootummaa kuffisuu hin dandeessanii. Amma namuu harka kenneera akka nuti mootummaa jijjiiruu dandeenyu. Wanni addunyaanis ta'e uummanni keenyas wanni nutis ofitti mirkaneessin, wanni nuti amballee haga ammaan amansiisin yoo jiraate sirna ijaaruu we are yet to prove it. Wal dho'isuun hin barbaachisu. Yeroo sirna yaadeegsan wajjin walitti dura dhaabanne san negotiate godhaa turre hoggansa biyya sanii wajjin. Yeroo hedduu wanni ittiin na aarsan tokko maal ture faranjoota biratti biyya bulchuu hin dandeessanidha. Sadly waggaa afran dabre kanatti san mirkaneessineef. Bulchuudhaaf hin qophoofne kan jedhu san mirkaneessineef jechuudha. This is fact. Marsaa itti aanu we will have no excuse. Yoon qophaa'in ilma dhufa, mootummaan ilma dhufaa ilma deema. Yoon qophaa'in garuu power vacuumii uumamu sanitti fayyadamanii sirna dimokiraatawaa, sirna federaalawaa ijaaruudhaaf hawwii qofaan haqa qabaatan qofaaf hin ta'u. Sirna qophaayaa qabaachuu barbaachisa jechuudha. Kanaaf immoo jaarmaya ijaaruu barbaachisa. Jaarmaya hawaasaa, jaarmaya siyaasaa, jaarmaya diinagdee gahaa ta'ee kan aangoo qabachuu qofa osoo hin ta'in tokkoffaa aangoo hoggaa qabate aangoo itichuu danda'u. Power consolidation. Lammaffaa aangoo san immoo dhugeeffachuu, legitimize gochuu danda'u jaaruu qabna jechuudha. You ascend to power, you consolidate power, you legitimize that power. Amma bar sirni amma jiru kun sirna abbaa irreetu ta'uu hin dandeenye. Sirna abbaa irree sirnaatu sirni dimokiraataa ce'uu dhiisati. Kanaaf ce'umsa itti dhufu irratti, that is, lolli kun dhaabatee, wal waraansi hafee, wanti biyya jedhamtu yoo kan itti fuftu taate, dantaa saba keenyaa, dantaa uummata keenyaa, akkasumas immoo dantaa olloota keenyaaf, sabaaf sablammoota biyya tokko keessa jirru san wal kabachiifnee, wal simachiifnee deemuu yoo ka barbaannu taate, jaarmaya cimaa sirritti qophaa'e jaaruu danda'uu qaba. Kana irratti tattaafachaa jirra. Jaarmayni cimaa kun criteria kan maal qabaachuu qabu? Hoggansa itti ta'a, ol hubannoo qabu, gahumsa qabu, gahumsa san immoo horatu. Uumamaan namni dandeettii qaba hoggansi. By nature. Sun gahaa miti, nurture godhamuu qabna. Hoggansa Oromoo Oromiyaa fakkaatu, hoggansa dandeettii qabu erga finne booda, dandeettii isaa san immoo capacity isaa ijaaruu irratti hojjechuudhaaf karoorfannee irratti deemaa jirra jechuudha. San qofaa miti, caasaa gad diriirsuu. Paartiin nuti ijaaraa jirru paartii sirna kuffisu qofa osoo hin ta'in, paartii imaammata nageenyaa, imaammata dinagdee, imaammata hawaasummaa viable, realistic alternative ijaaruu qabna jechuudha. Governance, governing party, governing organization ijaaruu kanarratti hojjetaa jirra jechuudha. Kun hojii laafaa miti. Anis gara paartii kanatti kan hin seeneef, Baqqalaanis xurataa ba'u malee icilee nu sodaachisee akka keessa hafe keessa taa'uuf kan itti cichaa jirruu fi ummanni keenya waan ce'umsoota sadan dabre kana keessa dabreerraa baratee gaagaamni akkasii akka irra hin geenye, gumaata keenya baafne jaarmaya cimaa tokko ummata kanaaf jaaruu qabna jenneet tattaafachaa jirra. Tattaaffii kanaan itti milkaa'aa jirra. Daran immoo hojjenna. Isinirraa maal eeyna? Tokko akka nu hubattan barbaanna. Nuti kaafaa'oodha. Paartii seeraan galmaa'ee biyya san keessa socho'u. Waggaa 25 achi jirra. An waggaa 2 eegan itti dabalamee, ati waggaa 12 ga'uun oolu. Marraan waggaa 25 keessa jira. Amma immoo hoggansa haaraa asitti daballee, kan jirus wal simsiifnee gara fuuldura socho'uudhaaf tattaafataa jirra. Haala jiru keessatti, haala qabatamaa keenya, haala qabatamaa mooraa keenya keessa jirtu, haala qabatamaa biyyii fi addunyaan keessa jirtu laaluudhaan, we are trying to carve a space. Kanatti akka nu hubattan. Lammaffaa, waan dandeessaniin du'aa irraa kaasee akka nu gargaartan barbaanna. Hunda caala maal isin irraa barbaanna beektaa? Doolaara keessanii caala. Nu gargaaru waa hunda caalaa taasisa secondary. Akka wal taatan barbaanna nu. Hawaasa keessan cimsadhaa. Jaarmaya keessan cimsadhaa. Hawaasa keessa yoo cimsattan, jaarmaya keessa yoo cimsattan, akka namatti yoo hojjetattan, Teeksaas immoo biyya hojiiti. Yoo hojjetattan, walii jidduu keessan tokkummaan jaalalli yoo ka jiraatu taate, gaafa taaziyaaf, gaafa cidhaa, yoo walitti ka dhuftan taate, nama rakkatee yoo rakkoo qabaaftan taate, yoo ka walii obsitan taate, yoo ka wal dandeessan taate, Oromoof Oromiyaan guddaan isiin daaspooraa irraa eegdu yeroo mara kan hin jiru, wanni daaspooraa irraa Oromoof Oromiyaan barbaaddu inni guddaan, dhugaadhaan, qaalomina jireenyaatiin doolaara keessan isin barbaadna, soban qabu. San caalaa garuu what we really really need from you is unity. Do not export toxic politics nutti. Mee imagine, ummata halkanii guyyaa dhumu, ka hidha dararamu, ka waan nyaatu waan uffatu hin qabne, asirraa gandummaa waggaa itti gadi facaaftan, hiraara waggaa itti lallabaa ooltan, starving people, nama du'aa jiru, nama dhumaa jiru, at least hamilee isaa eeguufii danda'uudha qabna jechuudha. Anama daasporaa miti, kanaafuu akka warra biyyaatti isinitti hima. Kanaafuu tokkummaa teessan cimsaa, Hojjetadhaa, wal obsaa, waliin jabaadhaan jaa. Amma immoo halaqaa kiyyattan kennaka. Wayyure. Jirti malee. Akkam jirtu? Egaa namoonni baay'een haasa'aniiru. Jawaaris waan baay'ee isinitti dubbateera. Ani siree bakko xiqqooma see waa isinitti dubbachuun barbaada. Magaalaa kana yeroo seenne har'a akkaataatti isin nu simattan gaafa argu baay'een ajaa'ibsiifadha. An community hagamiitiin se'e baay'ee guddaa, baay'ee namni hedduun maaliif baasiin itti ba'ee qindeessuudhaaf yeroo inni fudhatee humna inni fudhate gaafa inni ilaalu community guddaa natti fakkaatee ture. Garuu haga kana amma kana taatanii simannaa akkasii nu gochuun keessan jabina keessan nutti agarsiisa. Eenyummaa keessan nutti agarsiisa. Ulfina isin nuu qabdan akkam fudhadhuttu ulfina isinirra nuu kennitan anaaf Jawaariif qofa miti. Kan gatii baase nu duwwaa miti. Nuyi warra carraa qabuudha. Warra carraa qabuudha malee kan Jawaar caalaas ana caalaas qabsaa'ee kan lubbuu isaatti wareege meeqatu jira. Kan amma onaa mana hidhaa keessa jiru, kan qabeenya isaatti dhabe, kan maatii isaatti dhabe meeqatu jira. Garuu nuyi warra carraa qabu waan taaneef Rabbi bakka kana ulfinaatiin nu dhaabe. Waaqayyoof galanna ta'u. Isinis immoo dandeettiin keenya hundumaa caalees miti yookaan gatiin nuyi baafne hundumaa caalee miti jechuudhumaaf. Isinis ulfinni keessan guddaadha. Maaliif yeroo nuyi hidhaa turre yeroo hundumaa hiriiras baatanii maalis gootanii hiikaa abaluun hiikaa abaluun hiikaa jecha akka turtan dhuma quba qabda. Yeroo nuyi nyaata laganne kan caalaatti miidhame isin akka ta'e hin beekan. Namoota warra ala jirutu baay'eetti miidhame. Nuyi dhugaa saba dubbannee fi yeroo kutannee dhumatti seenne waan sana hin nyaannu hin nyaannu. Uummanni keenya sabi keenya darara keessa jira, rakkoo keessa jira. As teenyee homaa gochuuf hin dandeenye, rakkoo isaa hiikuuf hin dandeenye. Kaleessa dura dhaabbannee kana godhi kana godhi jennee oofaa turre, lubbuu baay'eetti wareegsifneerra, waan baay'eetti gooneerra, garuu har'a homaa gochuu hin dandeenye. Kanaatiif akka hooggansaatti nama gara du'aatti gara qabsootti oofuu duwwaatu hin taane duutis akka jiru dura dhaabbatee du'a fudhachuu akka danda'u sin argisiifna jennee garaa kutanneeti kan du'aatti seenne dhugaa dubbachuuf. Deebi'uuf hin barbaanne yookaan deebinee nyaachuu hin barbaanne. Guyyaa 39 yeroo teenye lammata deebinee hin nyaannan jenne. Maaliif hakiimonni nu bira taa'anii laa har'a guyyaan tokko akkuma dabalaa deeme qaama keessan keessaa kanatu irrataa deema, kanatu irrataa deema. Fayyaa keessan gara fuulduraa irratti kanatu dhiibbaa akkasiitu gahaa deema. Sammuun keessan akkas ta'aa deema. Kaleen keessan onneen keessan akkas ta'aa deema. Lammata nama hin taatan utuu nuun jedhanii nama ta'uu hin barbaannu jiraachuus hin barbaannu jenneeti. Maaliif eega waa gochuu hin dandeenye maal godha hooggansi tokko? Yoo du'e iyyuu wayyuu gaafa sana gaafa nuyi nyaanne tariitii isin gammaddanii bultan ta'a. Nuyi garuu akka nama saba isaa ganeetti akka sanatti of ilaalle. Maaliif dura buunee sii duunatti jechaa turre tu duunee uummata kanaaf gaarii ture jechuudha. Egaa yeroo sana isin immoo nu caalaa miidhamtan. Baay'een keessan kan nyaata nyaanne isin warra as jirtan dhiisaati. Saboonni biroon illee warri nu eegan illee poolisiin illee maalillee hakiimonni keenya illee nyaata nyaatuu jibban. Utuu nuyi al tokko nyaateen isaan ammas hin nyaatu, boris hin nyaatu, iftaanis hin qaana'an booddee maal jennee nyaanna jedhan. Nyaata isa fudhatanii dhufan halkan nu bira bulan fayyuu hin dhiisan, nyaachuu illee dhiisan. Hamma kana ture, hamma kana nu wajjiniin akka dhiphachaa turtan hin beekna. Maallaqaan nu biraa nafne, maatii keenya gaafachuu nu biraa nafne, har'a immoo kabaja akkasiitiin nu simachuudhaan nu biraa nafne. Kanaatiif galatoomaa isiniin jechuudhaaf iddoo kanatti argamne galatoomaa ammas. Waa tokko immoo yaade akka sana konkolaataa filattanii maal gootanii waan meeqatti baastanii orgaanayizeeshinii sanaan yeroo isin nu simattanii utuu bilisummaa arganne tuubbaa biyya keenyaa taane utuu uummanni keenya dhimma hidhaa keessa jiru sun utuu hundumtuu utuu ba'e biyyi keenya utuu biyya dimookiraatofte utuu taate biyya nagaa utuu taate Gaafa sana jarri kuni akkamittiin simatu laata jedhee tayyaadha. Gaafa sana akkam ta'a laata? Kan nama lamaaf akkas ta'e namoota irra kumaatamaan lakkaa'aman gaafa isaan mana hidhaatii ba'anii guutummaadhumatti biyyi sun biyya mana hidhaa ta'uunsee gaafa hafe gammachuun keessan akkam ta'a laata jedhee tayyaadha. Waaqayyo garuu guyyaa sana nu agarsiisa. Gaaf tokko hin argina jennee yaadna. Har'a namoota kumaatamaan lakkaa'aman dargaggoonni kaleessa fidanii namoota har'a aangoorra jiran aangoorratti ol baasan hidhaa keessa jiru. Baay'een isaanii hidhaa keessa jiru. Baay'een isaanii har'as sodaachaa jiru, har'as baqachaa jiru. Kana ta'an seeni. Akka lakkoofsa Awurooppaatti 75tti jijjiiramni gaafa dhufe abdii ture. Inni hin fudhatame. Isaan booda 91tti yeroo dhufe abdii ture, innis hin bade. 2018tti qabsoo meeqaan wareegamni meeqa kaffalame namoota waaqa beekan dargaggeeyyii warra hacuuccaa jala ture, warra dhiibbaa ormaa jala ture, warra rakkoo Oromoo beeku, warra rakkoo sabaaf sablammii biroollee warra beeku, warra qajeelummaadhaan biyya kana hoogganuu danda'antu dhufe jennee gammanne. Akkuma sila Jawaar dubbate yoo inni wama tokko afaanii bahee waa'ee jara sanaa yoo inni hamaa dubbate dhiisin jedhan ture. Anatu lolan ture. Abdii guddaan irraa qaban ture. Abdii guddaa ana duwwaa otoo hin taane abdii guddaa irra kaa'annee turre. Dhukkuba keenya barree turre. Sila maal jedhenne wanta tokko dhukkuba isaa hoo beekan qoricha sirrii hoo ajajaniif fayyina ta'a jedhe. Dhukkuba isaa beeknee turre gaafa sana biyya kana keessa walqixxummaan dhibuu isaati dhukkubi keenyaa jenneen. Biyya kana keessa aadaan saba isa tokko ol ka'ee afaan saba tokko isa tokko ol ka'ee inni biraan immoo gadi bu'ee inni tokko saamame inni tokko immoo saamame olaantummaaf gadaantummaan waan jiruudhaaf kun rakkoo keenyadha jennee rakkoo keenya gaafa sadda baafannee turre. Qoricha isaa immoo qoricha gaarii nuuf kennaa jennee warra nu itti kennine qoricha dogoggoraa yookaanis immoo qoricha waan sanaaf faallaa ta'e nuuf kennan. Rakkoo har'a keessa jiru keessa nu buusan. Gaafa sana lafa keenya irraa buqqifamnee hin saamamnee jenneeti kan hiriira baane. Qabsoon kan ture lafa keenya saamamnee. Waa'ee lafa saamamuu miti har'a. Har'a isa keessa hin jiru. Gaafa sana waan biraan hin jiru lafuma nurraa fudhatame saamamne. Hin buqqaaneedha gaafa sana gaaffiin keenya. Har'a immoo buqqaaneeyyuu lafa jiraannu dhabne. Bakka jiraatu dhabe ijoolleen Oromoo har'a yoo dhugaas dubbanne. Bakki baqatanii itti baqatanii hin dhibe har'a. Hidhaanis dadhabe, ajjeechaanis dadhabe. Garri itti deeman dhibee rakkoo akkasii keessa jirra. Gaafa sana buqqaaneeyyuu nagaadhaan jiraanna, beelofneeyyuu nagaan jiraanna. Har'a buqqaaneeyyuu bakka jiraannu dhabne. Dargaggoonni yoo lama ta'anii dhaabbatan, sadii ta'anii dhaabbatan hin jiru waan akkasii har'a biyya keenya keessa. Adamfamanii akka bineensaatti adamfamu. Ijoollee Booranaatti ajjeefaman sana argitaniittu miti viidiyoo isaa argitanii. Ijoollee silaa du'uuf ka'an, ijoollee qoonqoo nuu fixu, kan rakkoon iyyuu fixu, kan olii gadi baqannaa nu yaaddoon iyyuu kan silumaayyuu ajjeese. Qoreerra oofanii dhaqaniitu gatteessisanii itti qiyyaafatanii ajjeesan. Mana hidhaatu immoo fuudhamee ajjeefame immoo meeqatu jira. Konkolaataa irratti inni wannoo itti roobsanii rasaasa itti roobsanii ajjeesan immoo meeqatu jira. Utuu obboleessi ilaalu utuu haati ilaaltu dugda duubatti hidhanii addabaabaayii irratti kan ajjeesan immoo jira. Haati mucaa sanaa gaafa sana achi jirti. Obboleessi mucaa sanaa achi jira gaafa sana. Kuni mootummaa nuyi mootummaa afaan keenya dubbatuudha jennee yaannu keessatti kan inni ta'e. Mootummaa Oromaa keessatti hin taane kun ta'ee hin beeku. Har'a kana keessa jirra. Waan wal dhoksinu hin qabu. Hin hidhinaa nama hojjenne hin dhaga'an. Gaafa waraanni amma jalqabame kun waraanni otoo hin jalqabamin dura akka kaafaawatti waraana kanatti hin deeminaa jennee ibsa yeroo nuyi baafnu waa'ee managaa maaliif dubbattu jedhanii duula akkamiitu nurratti duulame. Har'a immoo waan san hunduma balleessanii waan hundumtuu badee daaraa ta'e Kottaa naasofnaa jedhanii immoo haasaarra jiru. Maal taatu gaafas dhaga'aniiru ta'e? Maal taatu dhaga'anii gaafa sana? Agartanii rakkoo isaa baraniiru garuu qorichi kennameef sirrii miti. Har'umayyuu immoo maaltu ta'aa jira? Warri Tigraay rukutaniis maal godhaniis gara barcuma gara haasaatti gara mariitti akka mootummaan deebi'u godhaniiru. Harka isaa micciiranii gara itti ba'uu dhabee isaaniin wajjiniin haasa'uudhaaf amma walii galeera. Waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin garuu haasa'uu hin barbaadu nan fixaa jedhe. Nan balleessa nan barbadeessaa jedheetu waraana irratti labsee jira. Kunis deemee deemee akkuma sanadha. Harki micciiramee deebi'ee taa'uun dirqama. Maa wal finna? Maa kanarra wal geenya? Maa dhagaa irrattis wal kuffisna? Maa qabeenya keenya barbadeessina? Biyya keenya maa balleessina? Hariiroo saba biroo wajjin hin qabnus maa balleessina? Aangoorra turuuf jecha maa hariiroon saba biraa wajjin hin qabnu maa bada? Amma Wallaggatti waan ta'u dhageessaniitu gidduu kana. Uummanni sun akkamittiin akka dhufee achi qubate hin beeknu. Warra qubachiise keessaati ani tokkodha yeroo sana. Kootaan nuuf kenname namoota ammasitti isinii kennama, maatii ammasitti isinii kennama, dhaqaati qubachiisaa nuun jedhani. Uummata naannoo irraa waan hundumaa funaannee sassaabnee maal goone mana ijaarree fi qodaa isaanii, iddoo ciisichaa isaanii, bishaan isaanii, maaloo isaanii qopheessinee qubachiifne. Akkamittiin ajjeesa uummanni Oromoo, uummanni Wallaggaa akkamittiin saba kaleessa ofiisaatiin dandamachiise, beela baase, qubachiise, yoonaan ga'e akkamittiin ajjeesuu danda'a? Gochuu hin danda'u. Gaafa sana hin fidinaa natti hin jedhe, hin qubachiisuu hin jedhe. Wajjiniin saba kanaa wajjiniin jiraatan akkamittiin kana gochuu danda'a? Hin godhu. Warra aangoorra jirutu siyaasa isaaniif jecha ofuma isaaniiti fannoo godhanii uummata sanas maqaa balleessu, uummata biraas ittiin fixu. Maal gochuu danda'ama? Kanaaf hooggansa immoo aangoorra jiru kun uummata keenya akkuma sirrii dubbatame waggoottan sadan arfan kanatti waan waggaa 50 60 nurra hin gahin nurraan gahe. Baadiyyaa tokko tokko ammatuu deemtanii har'a magaalaa ammatuu gara Salaalee fa'aa gara Shawaa kaabaa kana osoo deemtanii manni qotee bulaa gubatee dhumeera. Mootummaan mana qotee bulaa gubu dhageessanii beektuu? Mana qotee bulaa utuu mana qorqorroo ta'e nama inni gubu. Mana citaa guba. Mana citaa lafa fidee ajjeerratu mootummaan hin qabne qotee bulaa hin qabne. Amma kun yoo bosonatti galee utuu gaafatama gaa. Maaliif qawwee fuutee na lolte jechuun hin danda'amu? Eessaa lixu eessaa haa dhaqu? Qawween isaa waddoon isaa kunooti. Manni isaa gubateera. Eessa dhaqa? Manni isaa gubateera. Jireenyi isaa barbadaa'eera. Hojjetee nyaachuu dadhabeera. Eessa dhaqa? Yoo ofirraa lolate maa kana goote namni ittiin jedhu jira kana. Kanaaf akkuma dhuma irratti Jawaaris kaa'uudhaaf yaale deemnee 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 gara nagaatti dhufuun keenya noolu. Ofuma ofiis hin dadhabin. Qaama kanaa wajjiniin isa humna qaba wajjiniin nanaasaa isa kaan immoo rukuteen balleessa isa jedhu sanas dhiisi hin danda'amu fixuunis hin danda'amu. Kan fixuu danda'u gaaffii sabi tokko qabu gaaffii isaa deebisuu duwwaadha kan hiika fiduu danda'u. Kana ta'uu baannaan qabsoon yoomillee itti fufa. Karaa kamiinuu namni hundumtuu waan danda'u itti fufa qabsoo isaa. Amma garbummaan nama afaan keenya dubbatuun isa ta'u, nama afaan biraan dubbatuun isa ta'u, haga mirgi keenya kabajamutti taa'uu hin dandeenyu. Dhiisuus hin dandeenyu. Namuu karaa danda'een hin qabsaa'a, nu immoo karaa itti jirru qabsaa'aa jirra. Kanaaf ammas mootummaa kanarratti dhiibbaa gochuun barbaachisaadha jennee amanna. Hiriira ba'uun dhaabdan ammallee. Hunuma isin gaafanna hiriira akka baataniif. Maaliif rakkoo keenyatti ni qabne. Ijoollee keenyatti dhaayira. Uummata keenyatu dararaa keessa jira. Isa waggaa 30 20 dura caalaa har'a hiyyummaa keessa jirra. Namoonni muraasni mootummaatti siqan duroomaniiru ta'uu danda'a. Garuu gara baadiyyaa keessa yoo deemtan har'a namni buna namaa danfisuu danda'u illee hin jiru. Bunni illee hin jiru har'a. Dubartoota Oromiyaa keessa jiran otoo waan isaan keessa jiran isinitti himneeti. Abbaan manaa irraa du'ee, ilmi jalaa hidhamee, ijoollee wajjiniin taa'anii boo'u. Isin akka kanatti nu simattu addana teessanii. Otoo waan isaan keessa jiraattan beektaniiti hin boossanii maraattu turtan. Maal keessa jirti haati Oromoo, maal keessa jirti har'a? Dubartiin Oromoo maal keessa jirti har'a? Maal keessa jirti? Abbaan manaa irra hin jiru. Abbaan manaa yookaan hidhaa yookaan du'eera. Qonni hin jiru. Ilmi yookaan hidhaa jira yookaan du'eera yookaan biyyaa badeera. Yookaan yoonni hidhameera ta'e isaaf galaa guurti. Ijoollee asitti qofatti guddisti. Namni rakkoo isaanii argu hin jiru. Kanaaf isaaniif illee birmachuun barbaachisaadha. Rakkoo isaan keessa jiran dachaa dachaa rakkoo dachaa keessa jiru. Keessumaa ba'aa dubartoonni Oromoo baatanii jiran seenaa keessatti akka kanaatti itti hammaatee hin beeku. Namillee quba hin qabuuf, namillee hin beekuuf. Ani yeroo mana hidhaa ture kan rakkachaa ture haadha manaa kooti hunduma caalaa. Gar tokko waa'ee keenya yaadda'u, gar tokko ijoollee guddisuu yaadda'u. Sanaayyuu hojii baay'een isaanii hojii hin qabani. Akka dhiiraatti qotuu hin danda'ani, akka dhiiraatti oomishuu hin danda'ani. Haalli isaas mijataa miti. Aadaan isaas mijataa miti. Kana keessa taa'anii gidirfamaa jiru baay'een isaanii. Kanaaf isaaniin yaadachiisu warri iddoo gaarii jirtan, warri Rabbi biyya gaarii keessa isin fide isaaniin yaadadhaa. Rakkoo dubartiin Oromoo keessa jirtu yaadadhaa. Kana yaadachuun barbaachisaadha. Kanaaf amma rakkoon keenya furamutti, amma rakkoon keenya furamutti isin waamuun keenya dirqama. Nu bira dhaabbachuunis barbaachisaadha. Waan dandeessaniin. Hojii dippiloomaasii hojjechuun, maallaqa yoo gaafatamtan kennuun, hiriira baay'ee yoo isiniin jedhamne karaan kan keenya qofa miti jennee yaadna. Waan nuyi isinitti himnu duwwaa akka isin gootan barbaannu. Waan qabsoof malu hundumaa gochuun barbaachisaadha. Waan qabsoodhaaf malu. Karaan tokko fakkeenyaatiif magaala kana keessa iddoo tokko baatanii bakka tokko deemuudhaaf yoo kaatan maal isheen GPS kanarra kaa'attanii kaatu miti karaan isin geessu jira. Yoo inni tokko cufaa ta'e maal ta'a amma isin deebistii gara manaatti? Deebii jetti karaanuu cufaadha deebii hin jettu. Garasiin immoo si fiddi. Innis cufaadha taanaan immoo asiin gara kara biraatiin isin. Qabsoonis adeemsi isaa fagoo baay'ee tokko miti. Galmi isaa garuu waanuma tokkodha. Galmi isaa maa inni mirga saba kanaa deebisuudha. Abbaa biyyaa taasisuudha. Abbaa biyya isaatii taasisuudha. Kanaatiif karaan akka hin cufamne yaaluudha. Karaan tokko yeroo cufamu immoo karaa biraa deemuudha. Inni sun yeroo cufamu immoo karaa biraa deemuudha. Garuu galmi isaa bakka sana ga'uudha. Kanarratti akka xiyyeeffannu barbaadna. Gaaffiif deebiin jiraasaa hin beeku akka sagantaa isaaniitti ammas irra deebi'ee isin galateeffachuun barbaada. Baay'ee ulfaadhaa, galatooma, saba biroo wajjinis nagaa jiraadhaa, ofii walii keessan wajjinis nagaa jiraadhaa. Hayyee hedduu galatoomaa keessummoonni keenya haasawaa godhanii jiranii mee kutaa hamilee isaanii nuufannaa hamilee. Akkanatti nu jidduutti argamanii yaada isaanii nu qoodanii isaan kana keessa nu jidduutti argachuun dhugumaan carroomina guddaa qabna. Warra silaan argannu jenne arganne kanaafuu hedduu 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 ammallee takka hamilee nu godhaaf hamilee. Sagantaan itti aanu akkuma sa'aan ni beekamaa sa'aan xiqqoo duubatti nurraa harkifatte sababa sa'aan harkifatteef sa'a tartiibumaan oofaa deemna. Amma sagantaan itti aanu sagantaa awardiiti kennaa isaaniif qopheessinee jira. So kennaa kana akka nu kennan ogutakka ammallee hamileedhaan nu simadha. Dr. Xilaahuun yeroo takkaas nu ba'a kennaa akka nu kennitan. Achi baha, achi baha. Kennaan duraa hawaasa Oromoo magaalaa Houston irraa obbo Baqqalaa Garbaatiif. Okay. This award present to Baqqalaa Garba, your sacrifice will always be appreciated by every Oromo in Houston, Texas. Thank you from Oromo community of Houston. Hi. This award presented to Jawar Muhammad. Your sacrifices will always be appreciated by every Oromo in Houston, Texas. Thank you. This for Bullo. Hamile ni jiru. Hamile, hamile. Asitti aansuudhaan dhugumatti warri Houston sagantaan itti aanu sagantaa bireegaati. Boqonnaa fudhannaa. Boqonnaa fudhachuudhaaf daqiiqaa muraasaan nu hafe. Daqiiqaa 15 duratti immoo waan takka waan goonuu jira. Sagantaa kana akkana miidhagsuudhaaf waa hedduu baafnee jirra, baasii hedduu goonee jirra. Keessummoota kanallee akkatti simanne ni beektanii. Warri feetan, warri fedhiidhaan gumaacha nu gochuu barbaaddan, warreen nu gargaaruu barbaaddan, asuma warreen harka mirgarra naa jiran kanatti gumaacha gochuu dandeessan jechuudha yoo jiraat. So mee namoonni waa gumaachuu dandeessan asumaan carraa kanaan isinii kanna jechuudha. Sagantaan keenya akkuma itti fufee jira. Yeah. So sagantaan bireekaa sa'a 8:15 daqiiqaa 15 qabna. Daqiiqaa 15 booda yeroo bireeka irratti warreen salaatu barbaaddanis salaachuu dandeessan jechuudha. Sagantaan gaafiif deebii sa'a dheeraa waan fudhatuuf bireeka duuba ta'a jechuudha. Erga amma jalqabamu? Gaafii deebii jalqabamu? No, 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 booda irra bireeka booda.